ilma namaa miidhuu nam tokkoon dararuu rahmaan haala keenya tolcheen waasataruu mu'mintoota hundaa rabbiin anasaru namni tika rabbii qabu waan khasaaru asitti dhaabbannu kana biraan tarru hamma rabbiin fedhe ija wal agarru du'aa kadhachuun akka wal gargaaru rabbiin waan anasaru gargaarsa isaatiin nu badhaafte diini rahmata keetiin alhamdulillah jenne asitti dhaabbannu xumura dubbiidha wanti nu dhaammannu akka rabbii keenya jecha wal jaallannu akka ridaa rabbii ittiin barbaaddannu keessatti du'aayin akka wal yaadannu adada salaataa fuula isaa dhaabbannu aalama islaamaa hundaaf kadhannu rabbiin kadhachuudhaan biraa dhaabbannu inni beeka waan nu keessaan itti mannu kadhanne harkaan namnu nuuf dhagaa inni nu badhaafte diini rahmata keetiin.